السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرى جرتو إلمان أورمو hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi koo qilleensarraan isin haa qabu jecha arraas barnoota haalaan barbaachisaa ta'e ijoollee qaroo ol guddachuudhaaf barnoota saayinsiitis jalqabnee jirra. Haaluma wal fakkaatuun barnoota teekinooloojii barsiisaa turre barnoota teekinooloojiitii fi barnoota saayinsii saayinsii hawaasaa isin biraan geenya. Barnoota saayinsii hawaasaa hogga isiniin jennu sooshaal saayinsii isa kanaas yeroo dhiyootti guutuudha isin biraan geenya. Arra chaaptar 1 irraa hagi nu laaffise gireed 9 irraa ni tuttuqna. Insha Allah gara fuula duraatti yoo rabbiin taate hanga kutaa 12tti waliin ilaallaa jechuudha waa hundaa'u jechuudha. Barnoota ji'oogiraafii qofaa miti sooshaalii hundarraa isiniif qonnaa jechuudha. Haaluma kanaan warri maatii Abdurrii Teach Miidiyaatiif haarawaa taatan chaanaala barnootaati waan ta'eef chaanaala kana like, share, subscribe, comment illee barreessaa yaada qabdan achi jalatti nuuf qooda isiniin jechaa hara barnoota keenyaatti isin geessina. Hayyee barnoonni haarayaa akka isin agartan kanaan barnoota haarayaa ta'ee dhufee jira. Haalamma isin agartan kanaan barnootichi haarawaa laaluu dandeessaa. Table content irraa yoo eegalle table content unit 1 geological history and topographic of Ethiopia, unit 2 climate of Ethiopia, unit 3 natural resource base of Ethiopia, unit 4 population and demographic characteristic of Ethiopia, unit 5 major economic and cultural activity in Ethiopia, unit 6 human natural environment instruction in Ethiopia, unit 7 contemporary geographic issue and public concern in Ethiopia, unit 8 geography in theory skill and technique. Je haala kanaan chapter 8 qabatee bifa haaraatiin isiniif dhiyaatee jira. Haala kanaan chapter 1 irraa waan takka isiniif dubbannaa jechuudha. Chapter 1 unit 1 chapter 1 is unit 1 first of all introduce myself. I am Abdi. Ani Abdiin jaama kana beeytuus ni beeytu kan beeynes insha Allah fuula dura ana bartu jechuudha. Barnooticha irratti walaa barru ana Abdiidha Abdurrii Teach Miidiyaa irraa. Haala kanaan warreen chaanaala Abdurrii Teach Miidiyaa barnoota kana arkachuu barbaadan Abdurrii Teach Miidiyaa jettanii fuula YouTube keessanii irratti sarchii irratti yoo barreessitan barnoota hedduu arkachuu dandeessan. Haaluma kanaan itti fuftanii barnoota keessaniin cimaa taatanii jechuudha. Yoo haala kanaan jabaattan jabaa namaa taatu amma karaa chaaptara takkaffaatti haasennu. Ayyee meaning of geography, meaning of geography, meaning of geography, scope and branch. Wasa hiika geography da scope bal'ina geography TV branch damee geography jechuun haala kanaan waa'ee kanarraa amma ni ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma meaning of geography hogganuun jeemmoo osoo isa laalletti geography is a branch, the branch of social science is the phenomena of earth surface. Yoo jenneen namoonni beekaa jechuu waan kana haaluma kanaan jechuudha waayidilii keessa gabbuutanii isinis firraa dubbistu jechuudha. Ji'oogiraafiin saayinsii maaliiti? Saayinsii hawaasaa ta'e kan waan waa'ee lafaa qofa osoo hin tahin waan lafa gubbaa jiru kan lafa keessa jiruu fi kan lafarra jirus walitti qabee kan qorannoo irra gaggeessu jechuudha. Gabaabumatti kan ji'oogiraafiidha. Karaa salphaan kana karaa bal'aanis itti dhufna inshaallah. Haala kanaan nuuf kaa'ee jira. Ji'oogiraafiin jecha Giriik lamarraa dhufe. Geo and graphs. Gartuu the define of geography for the first time by combining two words of Greek origin, namely jecha Greek irraa maqaa lama kan dhufe geo and graphs. Geo means earth, graphs means what? Writing. Kanaafuu
lafa rating godhuu yookaanis barreessuu jechuudha. Wooma kanarraa kan haasa'u jechuudha. Amma akkuma armaan gaditti isin argaa jirtan kanatti the famous Greek philosophy qabaa jechuudha. Hayyoonni warra Greek beekamoon jechuudha warreen beekamtii qaban akka armaan gadiitti qoodamanii jiran. Isaan keessaa akka fakkeenyaatti namni fudhatame Aristotelish the famous Greek of philosopher nama jennuun kana jechuudha. Namichi kun bara 276 haga 194tti combined the geography and define it is a field of study deals with what description of the earth. Geography waa'ee lafaa kana bal'inaan akka ibsu lafa hayee ture jechuudha. Inni waa'ee geography keessatti jechuudha. Haaluma kanaan hayyoota iskoolara hafanis itti gabbuunee tokkoon isaanii ilaallee bira dabarfannaa jechuudha. Amma ni dhuftu. Hayyichi tokkoffaa akka isin agartan kanatti jechuudha. Eenyu ture? Aristoteliis ka jenneen kana ture jechuudha. Inni kun bara 276 up to 196 before Christ. Namichi kun jechuudha dhaloota Kiristoos dura bara 276 haga bara 1996tti geography is the description of what? The earth jeeti waa'ee lafaa lafa kaayee jechuudha. Geographiin waan lafaa qorataa jee waanuma lafaa qorataa jee lafa kaayee jechuudha. Inni lammaffaa ni dhuftu. Inni lammaffaa eenyu? Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell kan jennuun isa kana jechuudha. Alexander Graham Bell 1769 up to 1859 bara 1769 haga 1859tti geography is systematized discipline to connect to general with particular through measurement mapping and regional emphasis jeeti waa'ee lafa kaayee jechuudha. Kana jechuun geograafiin jechuudha wohuma gartee waan qabatamaan lafarrattis argamuu fi jechuudha disipiliiniin isaa connect kan inni godhu jechuudha. General particularota isaa jechuudha warreen isarraa jechuun measurement mapping lafarratti jechuun waan naannoorra jiruu fi kan lafarra jiru hundaa'u achi keessatti waan environment sanii waliin kan jiru hundaa'u kan qabu kan hunda waliin kan qoratu jeeti lafa kaayee ture jechuudha. Kunis eenyu? Alexander Graham Bell enda kaalli liitarimma kun. Inni sadaffaa eenyu? Consist Oxford Dictionary kan jennuun kana jechuudha. Inni kun isa kana jechuudha. Kana jechuun geography is the science of the earth. Geography saayinsii waa'ee lafaa kan qoratuun jee kunis waa'ee lafaa kan ibsu jee. Geography waa'ee lafaa ibsu jechuudha. Kun amma the science of what? Earth surface. Akkanuma jee eenyu akkana jee Oxford Dictionary dha jechuudha. Haaluma kanaan isa lammaffaatti isa sadaffaatti haa dhufnu. Gad dhufna isa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa haa dhooyne isa afuraffaa irratti haa buunumma. Inni afuraffaa akkam jaa Hertfordshire R 1899 up to 1992. Geography is the branch of knowledge. Geographiin damee beekumsaa tahee ammallee geographiin maali? Damee beekumsaa tahee jechuudha. Geographiin damee beekumsaa tahee saayinsii damee saayinsiitiin kan wal qabatu tahee jechuudha. Damee beekumsaa kan ibsuu fi waan sababa qabatamaa lafarratti mul'atu jechuudha. Ammaas ilaalla hootu. That is concerned with the provision sababa qabatamaa lafarra jiru of an accurate orderly and
rational description of distribution of the surface of the earth hinuun jee kunis garte haaluma kanaan kunis ji'oogiraafiin damee saayinsii yookaan damee beekumsaa tahee wanta qabatamaan lafa tanarratti argamuufi nuun jee qabatamaan lafa tanarratti argamuufi sababa qabeessa katee fi raabsaa irratti kan argaman ammallee wantoota isa keessaa kan ilaallatu kan isa keessatti argaman kan ilaallatu waan beekumsaa wal qabatees kan ilaallatu kan hundaa'u kan walii qabee lafarraa fi kan naannoo isaa hundaa'u jechuudha akka addunyaalee isaatti kan ibsu eenyu ture harti shan ture jechuudha kun immoo yaada isaanii hundarraa'u yaada fooyya'aa lafa kaa'ee ture jechuudha amma yaada fooyya'aadha kun amma yetsm kaa'ennee kun jechuudha yetsmiin kun isa meeqaffaati isa kana jechuudha isa immaan tana isin agartaa arkaa jirtan kana jechuun amma isaan hundarraa yaada fudhatamaa hirtishanitti aanee kan yaada fudhatamaa yaada gartee nama qubsu kan lafa kaa eenyu yetis kaa'ennuun kana jechuudha kun jechuun amma haaluma amma isin arkaa jirtaniin geography is science that is concerned with the what rational development and testing of theories that explain and predict the spatial distribution and location of phenomena on the surface of the earth nunje gardeema inni kunis saayinsiin wal qabatudha amma bisa saayinsii wal qabatu yookaanis yaada isarra moodernaa qabatee dhufe jechuudha amma asirratti jechuudha wanni asirraa hubachuu qabdu ka saayinsii wal qabatuu fi guddina sammuu fi qorannoodhaan ka deeggarame jechuudha yaanni namicha dhumaa kanaa jechuudha lafa irrattis waan qabatamaa kan ibsu jechuudha yaada dhugaa kan ibsu jechuudha asirratti tiyoorii inni lafa kaa'e testing theory jeelaan amma explain and predict in the what spatial distribution jechuudha lawaan qabatamaa takka lafarratti kaa'ee fi location of thing wanta mul'ataa yookaanis mul'ataa kan argamu jechuudha phenomena of earth surface phenomena on earth surface isa kana lafa kaa'ee jechuudha haala amma isin argaa jirtaniin jechuudha wantoonni kun ni lafa kaa'amanii jiran jechuudha kun amma inni yaada qabatamaa yaada fudhatamaa qabu eenyu ture yetis amme ture jechuudha haaluma kanaan dabarfannaa jirra jechuudha haramitti scope of geography ilaallamma hayye sirritti dhageeffadhaaga geography is a scientific study in the what earth describe and analyze spatial and temporal variation of physical biological and human phenomena and their interrelationship of the dynamism over the surface of the earth kun yaada sirraawaa ka jenneen san jechuudha ji'oogiraafiin maali saayintifikiidhamma fakkeenyaaf bifa saayinsaawaa ta'een saayintifik ta'een jechuudha earth waa'ee lafaa kana diskiraayib hoggaa godhu jechuudha analyze spatial temporal environment variation bal'inaan fiizikaal wanta fiizikaala ta'e jechuudha sheeppii waan saniitiin baayoloojiikaal waa'ee baayoloojiitiin jechuudha inda huumaan phenomena karaa ilma namaa sochii ilmaan namaatiin jechuudha inda zeerwaata interrelationship hariiroo waa hunda waliin osoo addaan takka hambisni irra lafaa kanarratti jechuudha maali lafa tanarratti jechuudha isaan hundaa wajjinuu interrelationship hariiroo isaanii wajji uumuudhaan the surface of the gubbaa lafaa irratti kan waliin ta'e kana hundi qooliif keessa qabatee kan mul'atu jechuudha amma gabaabumatti ji'oogiraafiin karaa saayinsaa waan hoggaa ibsamuus ansariin isaa isuma kana ture jechuudha isa amma isin agartan kana jechuudha sirri gadi fageenyaan isa kananii fudhattanii dubbistan jechuudha sirriitti haala kanaan eesseenna scope of geography haaseennu amma scope of geography
akka kutaa gadiittis barattan fakkeenyaaf baay'ee bal'aadhanii scope of geography jechuudha. Akka addunyaatti very wide dha jechuudha inni. Scope river content of the board or narrow of the field study given what discipline in the case of geography. Ammoonni asirraa hubachuu qabdu the scope of geography is what very wide dalaal garte baay'ee bal'aadha manni. As scope of dynamic it is often change in discovery idea entry the field. Jeemmoo yaada san lafa nannagee jira jechuudha. Asirraa wanni isin hubachuu qabdan akkuma inni lafa kaayetti jechuudha. Gosoota isaanii halaallu gosoonni scope of geography dha jechuudha. Fakkeenyaaf gurguddaan isaanii jechuudha karaa fuula duraatti how many physical and human physically karaa physicaliitiin yookaan karaa humaniitiin jechuudha. Karaa uumamaatiin karaa physicaliin ka turee fi uumamaan ka turee future of the world akka futurein karaa fuula duraatti akka addunyaalee isaatti jechuudha. Focus including the case effect and instruction jee lafa kaayee jira jechuudha. Kana jechuun amma examine include hogga akka armaan gadiitti hogga lafa keenyu jechuudha. Isuma kanaawu futurein isaa tokko maal ture hydrosphere ture. Inni lammaffaa atmosphereidha. Inni sadaffaa lithosphere. Inni afuraffaan biosphere. Inni shanaffaadha anthrosphere. Isa jenne kana jechuudha. Amma jarreen kana tokkoon isaa disipiliinii gooneeti ilaallaa jechuudha. Sirriitti na hordofaa. Wanti kun waan ammaas qabatama qorumsa hunda irratti waan dhufu waan hin hafne jechuudha. Amma wanti kun haala takkaan isinii galuun isinii ibsaa jechuudha. Hydrosphere. Hydrosphere is what? Hydrosphere is it is includes all the body of water. Inni qaama bishaanii hundaa'u kan ibsu jechuudha. Hydrosphere jechuun qaama bishaan lafa tanarra jiran hundaa'u kan ibsu jechuudha. Example river, lake and other. Abiraalleen jechuu yoo jiraate lagaa fi haroowwanii fi laggeen dabalatee qaama bishaanii qatee hundaa'u kan of jalatti haammatee ibsu eenyu ture? Hydrosphere ture. Inni lammaffaan biosphere. Akkuma isinuu beektu biosphere jechuun kutaa gadiittis barattanii jirtanii waa'ee baayoloojii bio jechuun lubbuu jettanii waggaa barattan jecha baayoloojii irraa fudhame jechuudha. Innis waanuma lubbuu san ka ibsuu deemu akkuma isa kaanii jechuudha. Biosphere amma river wagga river goonu wagga ibsinu jechuudha. To all living organism lubbu qabeeyyii lafa tanarra jiran hundaa'u jechuudha. In and on the earth surface lafa tanarratti ka argaman hundaa'u kan ibsu eenyu ture? Biosphere ture jechuudha. Atmosphere halaallu amma atmosphere is includes all aspects of air composition of surrounding our planet. Kunis atmosphere jechuudha. Ni beektan gaa atmosphere namni hin beekne hin jiru. Innis includes what? All aspects of air composition. All aspects air composition. Haala jijjiiramoota qilleensaatii fi jijjiiramoota qilleensa keessa jiranii fi surrounding naannoo isaatti qilleensaa wajjin kan wal makatanii waliin jiraatan jechuudha. Fakkeenyaaf aspect of air composition surround naannoo isaatti qilleensaa fi wantoota surround isaa fakkeenyaaf our planet naannoo pilaanetii hundatti jechuudha. Waa'ee qilleensaa wal fakkaatan hundaa'u kan itti irratti qorannoo geessu kan ibsu eenyu ture? Atmosphere ture. Inni aspect of all what? All aspect of air composition surrounding our planets. Hanga marsaa pilaaneetiitti deemee kan waa'ee qilleensaa kana qoratu eenyu ture? Atmosphereidha ture jechuudha. Haaluma kanaan inni afuraffaan eenyu ture? Lithosphere. Lithospherein amma kaa waa'ee biyyee qorata. Isa ni beektan waa'ee biyyee qorata. Isa kaminni lithosphere ka jennuun kana it is the solid layer jalaalinu soil layer waa'ee biyyeetii fi laayeroota isa keessaa of rock dhagaallee dabalatee jechuudha. That cover wanta lafa kanarratti uffisee waan dhagaa fakkaataniif bosbosoota isaanii kan achirratti argaman hunda kan waliin hammatee ka qabuu fi
entry in the what? Entry surface of the planet. Akkuma isa kaaniitti jechuudha hanga pilaanetii lafaa tanarratti waan biyyeef wal fakkaatan hundaa'u eenyutu qorannoo irra gaggeessaa litmospheridha ture jechuudha. Inni dhuma eenyu ture atmosphere anthrosphere gaa namni hin beekne hin jiru anthrosphere ka jennuun kun jechuudha. The part of environment that what made of the modified by humanidha wanti kun. Wanta taatee ilma namaa jechuun lafa tanarratti jechuun fakkeenyaaf human population human activity jechuudha. Gocha ilma namaa taatee gocha ilma namaatiin ta'u jechuudha. Anthrosphere kun jechuudha. Eega ilmi namaa lafa kanarratti wannattee environment takka irratti made ka godhan jechuudha. Kan apply godhan. Kana eenyuuf maaltu ibsaa ture? Anthrospheredha jechuudha. Haala kanaan waa'ee scope of geography dha. Listii irraa tuunee jiran fakkaata. Fuula dura garuu wanti kun har'aaf haarawaa ture. Fuula dura garuu deeply irra deebinee isin barsiifnaa teestiilee listii chaanaalaa irra jira isiniif keenya. Haala kanaan barnootni keenya kan biraalleen itti fufaa. Haala kanaan maduree takka laallee dabarfannaa jechuudha. Ni dabarfannaa jechuudha. Waa'ee scope of geography ilaalchisee haala kana ture. Kun amma inni beestiin maal ture? Isa kana ture. Branch of geography ture. Amma gaadamee geographyidha namni hin beekne hin jiru beekadha. Geographiin damee lama qaba jenne akka amma dura himnettiis geographiin damee meeqa qaba? Damee lama qaba. Isaanis physical geography and human geography dha. Haala kanaan hubattanii akka irraa waa barataniif amma isaan kana jala listii tuuneeti kan briefly deeply ibsa isaa gizee biraatti dachaana. Amma gaa kana jalatti fakkeenyaaf isa physical jennuun kana jalatti damee hedduu ture. Haya eenyu fa'aa haalaal dammee meemma warri as jalaa isinii galee jira. Physical amma fakkeenyaaf physical geography and human geography waa'ee namaa ibsuu fi geography uumama ibsuu jechuudha. Amma climatology biogeography ammallee kana warri ibsu eenyu ture? Physical geography ture. Haaluma kanaan jechuudha. Human geography jalatti immoo historical geography, economic geography, population geography, urban geography isa kunneen jechuudha. Geography ilma namaa yookaanis human geography jalatti warreen ammaan dubbadde kana jechuudha. Historical geography, human geography and what? Historical geography, human geography ammallee isa dabalatee population geography and urban geography eenyu jalatti ramadama? Human geography jalatti ramadama jechuudha. Haaluma kanaan listii irraa tuqinaa jechuudha. Physical geography haa furannu. Physical geography jalatti amma listii takka tuqinee wanni kun hamma kanaan irra dabruun ta'u boru part 2 irratti bal'inaan briefly addaan babaaseen isin ibsa. Physical geography studies distribution of the natural future dha. Inni maal ibsa? Waan uumamaa qofa hara fuula duraatti ammaas ta'ee hara fuula duraattis waa'ee uumamaa gadi fageenyaan of the world akka addunyaatti such as climate, landform, soil, vegetation, surface and drainage system and water resource and what animal. Isaan kana hundaa'u branch of geography also considered in the case of affect and what? And instruction isa jennuun kanaatu ibsaa jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha. Physical geography fakkeenya fudhadhu laala. Physical geography study the distribution bal'inaan jechuudha. Natural future waan uumamaa qofa irratti hara fuula duraattis jechuudha. Ammaas ta'ee hara fuula duraattis akka addunyaatti jechuudha. The world such as climate waa'ee qilleensaa, landform formii lafaa yookaanis akkaataa imeejii lafaa lafa ol ka'aa gattaa, soil waa'ee biyyee, vegetation waa'ee gartee biqiltoowwan adda addaa jechuudha. Hagaaraa adda addaa irratti argamanii waa'ee sarpeesii amma fakkeenyaaf lafarratti drainage system waa'ee drainage lafa ciccittuu jechuudha. Isa kana water resource fakkeenyaaf warreen akka madda bishaanii tahanii fi kan kana fakkaatan animaalii hundaa'u
برينشي جغرافي خنا خيسا كونسيدر كودي خان إبسو أنيو تري فيزيكال جغرافي تري جودا حالو ما خنان جودا دبر فدو إسان كون أنيو تري فيزيكال جغرافي جل عمل لست غوني برو بارتي رتي مددوري أوفدن ديسين واي برينش اوف جغرافي قبرني اسني في ديانا أما لستي وفا اسني في راتونا لستي راتونا دبر فناي جورا هارو مقنان جيومورفولوجي كلايموتولوجي بيو جغرافي اوشنو جغرافي سويل جغرافي اند وات إسان كنون دينو هومان جغرافي جلا جرو يجورا مغدي فغينيا وان كان لا لا سريتي هنگر منا قبطني إسما هنگا خنا ناقبنان فتنا پیدن دليدن أما gaa haala kanaan ilaallu fiizikaal joogiraafii jalatti kan jiru eenyu ture tokko ji'oomorfooloojii ture inni lammaffaan kilaayimootoloojii ture inni sadaffaan biyoo joogiraafii ture inni afuraffaan ooshin joogiraafii ture inni kun ammoo soil joogiraafii ture inni biraammaas fiiziyoo joogiraafii ture inni wanni kun haaraa ni dabalame zoo ji'oogiraafii inni kun katti dabalame gaa'uun olaal ji'oogiraafii haaraa irraa waan adda mul'ata laa jarri kun amma akka dura amma dura barannettis wanti kun waan duraan lafa ture isaan amma lamaan kun jechuudha haaraa ji'oogiraafiin haaraa inni qabee dhufeedha gadi fageenyaan irra sholuun ta'u waan ta'eef gadi fageenyaan bal'ifnee waliin laalla waan kana dabarfattamma hanganumarraa dubbanna hiikaasaa itti deebina. In sodaatiin mata duree of dandeesseen itti deebina paartituudhaan jechuudha. Huumaan joogiraafii listi goonee irra dabarfannaa. Huumaan joogiraafii jalattis joogiraafii ilma namaa jalatti maal faatu ture? Human geography study the distribution of influence of the human aspect of the our what world including culture, why adafa population, why garte dabalu lakobsa ummata fa jechuudha. Ammallee settlement haala teessuma lafaa economic dinagdee hawaasaa economic activity jechuudha and the political system sirna siyaasaa jechuudha. The branch of geography is subdivided into following specialized in the what the field of study in the what human geography isaan kun hundinuu ajalatti waliin diippilii kan himamanii barumsa keenya kaarraa asiin xumuramaa paartituudhaan guyyaa boruu paartii 2 branch of geography qabannee walitti deebinaa haaluma kanaan nagaan nu turaa jechaadha jechuudha. Chaanaalli keenya chaanaala barnootaati. Chaanaala Abdurriitich miidiyaa sarchi gootanii yeroo hunda barnoota akkanaa guyyaa guyyaan akka irraa argattan laayikii nutti hin qusatinaa sabiskiraayipii illee nu tuqaa haaluma kanaan koomaantii illee nu barreessaa isiniin jennaa barnoonni keenya kaarraa asiin xumuramaa nagaan nu jiraadhaan afeerraa keenya waan irraa hubattanis sirritti xiinxalaan qabadhaa nagaan nu jiraadhaa.